Presidentin mootummaan Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa raawwii hojii bara baajataa 2014 ilaalchisee ibsa miidiyaaf kennaniiru. Ibsa isaaniittiinis naannichatti raawwiin hojii olaanaa ta'us akka biyyaa fi naannootti qormaataalee gurguddaa shan akka turan ibsaniiru. Isaanis waraana gogiinsa COVID, haala idil-addunyaa fi miidhaa garee shororkeessaa shanii qaqqabsiise ta'uu dubbataniiru. Gareen shororkeessaa shanii uummata Oromoof ajandaa ifa kan hin qabnee fi hojii gara jabummaa isaa mirkaneessuu uummata irratti raawwachaa jiraachuus kaasaniiru. በማስፈራራት ሐሳቡን ለመጫን የተንቀሳቀሰ ያለ ቡድን ነው። ገሬን ያደፊ ላልጨጥኩ መሌ ዱርሲሱፊ ያደመታሳ ነምትፊኡፍ ሱጫ አጅሩዳ ሪፎርሚን ኬኛ ፓርቲን ሁንዲ ያደሳዲ ሴቲን ሐሶቾ ጄዱ ዲኤስኤ ያደመታይሳን ዴማ ፊዲሳኒ ሚልኬሱፍ ቆፋዳ ከንሶቻን ያደ ዋን ህንቀምኔፍ ወራናን kandeemani kananis ummata keenya ballaarratti miidhaan raawwatamee ummanni keenyas salphateera. Gareen shororkeessaa kun tibbana godina Wallagga Lixaa naannoo magaalaa Gimbiitti ajjechaa namoota nagaarratti raawwate kan nama qaalessudha jedhaniiru. Garichi miidhaan inni namoota nagaarratti raawwate obboleewwan kan ta'an uummata Oromoo fi Amaaraa walitti buusuuf kan yaadame ta'us yoomiyyuu hin milkaa'uuf jedhaniiru. Uummatoota naannoo liilameenii walitti buusuun Itoophiyaa diiguuf kaayyeffate socho'us duudhaa tokkummaa fi waliin jiraachuu uummatichaa balleessuu akka hin dandeenye eeraniiru. በምዕራብ ወለጋ ግንቢ ላይ ዙሪያ አካባቢ ላይ የተፈጸመው ተግባር ህዝባችን ልቡን ለመስበር ጉድነ ወለጋ ሊጣ ናኖ መጋላ ግንቢቲ ትበነ ጉቺ እንራወተሜ ኢትዮጵያ ዲጉፍ ቦቁነማ ጨብሱፍ ከሩርሴ ነሞተ ነገርቲ ተርካምፊ ፉደቴራ ኡመታ ማራ ናኖ ሰነጅራተኒፊ ኡመተ ኦሮሞ ረቲ ጉቺ ገረጀቡማን ራወተሜራ ኡመተ ኦሮሞ ፊ አማራ ውልትቡሱፍ biyya keenya Itoophiyaa diiguuf hojii suukkanneessaan akkanaa raawwatameera. Garuu kana milkeessuun hin danda'amu. Kanaan biyyi keenya hin diigamtu. Garee shororkeessaa kanarratti humni nageenyaa federaalaa fi naannoo tarkaanfii fudhachaa jiru ibsuun kanaanis garicha irratti kisaaraan guddaa qaqqabaa jiraachuu kaasaniiru. Fuuldurattis garicha balleessuu fi miidhaa uummata irratti raawwatamaa jiru dhaabsisuuf hawaasa waliin ta'uun tarkaanfiin fudhatamu cimee akka itti fufu himaniiru. Xankarri yaaluu operationochin makaayid siraa ixxabbaqabinaal. Operationii gurguddaa adeemsisuutu nurraa eegama. Kanaafis hojii gurguddaa hojjechaa jirra. Gareen shororkeessaa kun bakka jirutti kan harka isaanii argachaas jiru. Geeffamaa jiruun tarkaanfiin ciccimaan fudhatamaa jira. Miidhaa garichi raawwatu hir'isuuf hojiin opereeshinaa jalqabame cimee itti fufaas jira. Mootummaan naannichaa tokkummaan Itoophiyaa eegamee fayyadamummaan hawaasichaa mirkanaa'ee akka itti fufuuf hojii olaantummaa seeraa kabachiisu jalqabame cimsee akka itti fufus ibsameera.